Bilchina sammuu wantoota amma dubbachuuf taanu yookiin haasa'uuf taanu kana sammuutti namni qabate sammuunsaa ni bilchaata. Sammuun qabadhuuti sammuun bilchaadhu. Kaayyoon mul'ata kee milkeessiti. Waan argitee fi waan ilaalte hubachuu yaali si gargaara waan ta'eef. Yeroo gabaabduuf jettee abdii kee hin kutin maaliif yoo jette booda si qaanessa. Waan hunda dursa ofiif bakka laadhu kan sirra sitti aanu waan hin jirreef. Of beeki kan sirra si beeku waan hin jirreef. Namni kaayyoo ofii beeku jaalalaan hin kufu. Kaayyoo isaa galmaan ga'uuf kufa malee. Beekaa jechuun nama dogoggora ofii ofitti beekee irraa sirraa'edha. Moo'uu jechuun tokkoffaa ba'uu osoo hin taane jijjiirama agarsiisuudha. Barachuu jechuun barumsa keessa osoo hin taane barumsi nama keessa darbuudha. Barumsa barattee yoo qoramtu jireenya immoo qoramtee baratta. Dubbii gaariin dubbisa gaarii keessaa argama. Eenyummaa ofii abaaruun jalqaba addunyaa abaaruuti. Rakkoo addunyaa furuuf dhalatanii rakkoo ofii waliin du'uun fafa. Eenyummaa kee barbaaddee akka argattuuf namni uumame siifii si qofa ta'uu hubadhu. Baratte jechuun ni beekta jechuu sitti hin fakkaatin. Hedduun baratanii jiru. Kan beeku garuu muraasa. Of beekunis akkasuma. Dhalachuun namoota baay'ee addunyaa kanaaf ba'aadha. Kan namoota muraasaa immoo bu'aadha. Of beekuun beekumsa addunyaa kanaa irra isa qaaliidha. Hirkattummaa jalaa nama baasa. Birmadummaa fidas. Of ta'uun jireenya fakkeessuu irraa si baraara. Sammuun akkeessuu fi fakkeessuu maseena. Cimina firii isaa godhachiisus hin qabu. Nama irraa baradhu garuu nama hin fakkaatiin. Nama ta'uun of ta'uudha. Of ta'uun heera uumaati. Dandeettii fi kennaa addaa uumamaan si keessa jiran barbaadii argadhu. Addunyaa kanarra wanti akka raawwattuuf lafa taa'e akka jiru hin dagatin. Of beekuun qormaata jireenya nama ceesisa. Dandii milkaa'inaa si biraa dhiistee barbaaduuf hin jooriin. Sammuun kee eenyummaa ati itti himteen fakkii kee akka kaasu hin dagatin. Uumamaa milkaa'uuf uumamte waan taateef wanti geeba yookaan waancaa kee si dhabsiisu gonkumaa hin jiru. Yoo si mataa kee fi si ta'e malee. Ati nama addaa waan addunyaaf fiddee dhufte ta'uu kee hin dagatin. Galma gahuuf waraana impaayera naannoo kee kanaa jigsee galma kee si geessisu qopheeffadhu. Of beeki. Of beekuun of ta'uudha. Of ta'uun immoo nama ta'uudha. Nama ta'uun immoo namaaf ta'us akka dabalatu hin dagatin.